Takkittiidha. Addunyaan lama hin jirtu. Jiruun nu jiraannu kun takka qofa. Lammata asitti hin deebinu duunaan. Yoo duun hin deebinu. Hin beeytanillee. Namni hunduu ni beeka. Garuu akka beeku san osoo beeku ittiin dalagu immoo. Jecha har'a jettu yoo har'a dafteen haqin jecha fokkattuu namni si haqu hin jiru. Gocha gadhee har'a dalaydu yoo har'a daftee ofirraa hin qulqulleessin namni sirraa bakka bu'u hin jiru. Yaxyaa bin Mucaaz Arraazii munaajaata isaa keessatti waan jedhu Rabbiin haasahee lubbuu ofitti haasaa booda. Yaa lubbuu, yoo ati duute namni sirraa salaatu hin jiru, har'uma salaati. Yoo ati duute namni sirraa soomu hin jiru, har'uma ofirraa soomi. Yoo ati duute namni sirraa dhikrii godhu hin jiru, har'uma dhikrii ofirraa godhi, yaa qalbiitii ofiin jedha. Yaxyaa bin Mucaaz Arraazii. Wannan addunyaan tun takka jedheef, namni haga addunyaa tana gubbaa jiru hojii inni dalage saniin umriin isaa lakkaa'ama malee haga jiraatini miti namni. Umrii isaa ka'ama waggaa 20, 30, 40, 100 jedhan kuni waan hanga inni namni shaksiin sun jiraatu. Garuu gaafa inni dabre wanni hafu maqaa. Mataan lafa seena, biyyee seena. Jasanni kun osoo hiika qabaate isa kana silaa ka samii bahuu qabu. Gaafa namni du'e ka samii kutu kami? Ruuhii malee jasadaa miti. Jasanni hiika hin qabu. Isa ardi jalatti awwaalanii kaarra lukkuu itti nyaannee, almaraa'ii itti dhuynee, shaamboo meeqaan qaama dhiqannee, sibiila meeqa kaafnee ispoortii qaama keenya furdisuuf, kun marti isaa qursii raamuu qabriiti. Boodarra dirgin gonnee nyaannee dibbin jennee biyyee keessa ciisu. Walumatti osoo wanni hiika ka qabaatu ta'e kun ka silaa samii bahu jasada. Ruuhiin silaa bakka biraa haa deemtu, kanatu ol ba'a, kana ol fuudhame silaa. Kan ardi jala dabarse kun hiika hin qabu jechuudha, qafoodha. Kana keessa teessee waa hojjettuufi qaama kana. Malee qaama kana qofaa hojjettuufi miti. Namni gaafa duniyaa tanarraa dabre gara duubaatti isinii deebi'a. Waan inni har'a laaqaa jiru Facebooka kee fakkeenya, waan fokkattu share goota, jechoota fokkataa nama arrabsita, commentii adda addaa jala seentee kumaatam nama laaqaa oolta, tasa duniyaa dabarta, hin duuta. Koodii kee namni beeku hin jiru. Ati hin toobanne, hin hayne. Sayyi'aa jaariya, sadaqaa jaariyaa bichaa beektanii, sayyi'aa jaariyatu jira, maasiyaa jaariyaa. Sadaqaa jaariyaa qofaa miti. Maasiyaa jaariyaa jira. Nama qabritti Facebookni isa azabu jira laal. Postiin inni postii godhu, YouTubeiin inni irratti viidiyoo adda addaa maxxanse, wahuwa inni munqaxi, shabakaa intarneet irraa cite, shabakaa duniyaa irraa citeera, intarneet addunyaa irraa. Connectionii qabu duniyaadhaan intarneetaan. Garuu tu'adhibuhu safhatuhu wa huwa fi qabrihi. Qabri isaa keessa safhaan pageiin isaa isa azabu. Commentii fi likeiin isaa isa azabu jira. Li'annahu maa taaba, hin toobanne, akkasuma dhiisee deeme. Wanni kun yamurru jaarraa irraa jaarratti, waggarraa waggaa meeqa dabra wanni. Waan laaftu miti. Akkasuma faallaa sanii yoo khayrii daleeti. Hojii khayrii jaariyaa tokko yoo daleete, bifuma kanaan qabrii keessa si yaa'a lagni. Mu'minni qaruuteedha. Haga jiru qofa khayriin dalagu. Gaaf duniyaa irraa dabre faabrikaa khayrii isaa dalagu addunyaa gubbaa kaa'ee dabra. Warshaa asirraa dalagee qabriitti khayrii isaa ergu. Lidhaalik gaafa aga duniyaa tana gubbaa jirru ashaaraa bareedduu, seenaa gaarii, iddoo gaariitti argamne, hojii gaarii dalayne, nama dhaloonni dhufu fakkeenya wahii irraa fudhatu taanee duniyaa irraa dabruu qabnaa. Liqimsee duniyaan qofti nu fudhatin. Birrii riyaalli yoom kiisi kiyya guutaa, doolaarri yoom kiisi kiyya guutaa, birrii ma qofa, akka waan Rabbi birrii qofaaf nu uume yoo kaayyoon keenya, karoorri keenya, bullee kaanu rafnu, wanni hundi yoo birrii ta'e. Bar nama garii akkana mataa isaa dhadhahan, akka waan bir bir jedhe, mataa isaa kana osoo akkana dhadhahan kawkawiin isaa as keessa akka waan sagalee birrii kennu. Duniyaa qofa yoo ta'e namni, walaa taj'al ad-dunya akbar, Nabi Muhammad waan inni nama ganfate keessa maal? Walaa taj'al ad-dunya akbar hammina. Waan irraa maganfatanii barku waan yaannu keessaa irra ol aanaan birrii nutti hin godhin jedha Rasuul. Walaa mablaga, wannummaan nu beeynu illee irra aakirri birrii qofa nu harkaan godhin Rasuulli. Nama garii amma wanni inni yaadu ol aanaan wala akiraan isa biratti gaafa munaasabaata Ramadaanni dhufu guyyaa wahii, guyyaa wahii, guyyaa sadaqaa, munaasabaa wayitti rarraasa amantii Islaamaa. Duniyaan birrii yaaduu fi birrii yaaluu fi birrii majaalatuu fi yeroo hunda mata dureema birrii qofa godhatu waa dalagatuun Islaamummaa keessatti barbaachisaadha. Dirqamallee. Arkaan Islaamaa shan, shanan keessaa sadaffara Rabbiin ekonomii kaa'e. Birrii. Birrii sadaffara kaa'e Rabbi arkaan Islaamaa keessaa. Arkaan Islaamaa meeqa? Tokkoffaan maali? Laa ilaaha illallah. Muhammad Rasulullah, lammaffaan as-salaat, sadaffaan az-zakaat. Zakaa jechuun afaan ammayyaatti yoo hiikne iqtisaad, ikonomiidha. Ka kennuu fi itti kennamullee lachuu ikonomii jabeessu, waan walumaa gala hiyyummaa irratti duuluudha, waan hiyyummaa irratti duulan. Garuu ulamaani maal jedhan? Zakaan namni itti baatu namuma tokko qofadha. Nama hiyyummaa filatee fi namni hiyyummaan filattee gargara jedhan ulamaani. Nama hiyyummaan filattee fi nama hiyyummaa filate. Nama hiyyummaa filate beektu? Nama hiyyummaan filattee ni dalagata, ni bocata, bakki inni hin dhayne, awwaarri inni hin hafarsine, dhakaan inni garagalchine hin jiru. Walaakin duniyaan itti qajeeluu didde. Kana hiyyummaa filate, isatti zakaan ni baya. Ka hiyyummaa filate immoo hin dalagatu, hin baratu, hojjetuufillee fedhii hin qabu, gargaarsa namaatiin jiraata. Kitaaba tokko maqaan isaa maal jedha? Saadatul Faqr. Saadatul Faqr jedha. Maqaa kitaabaati. Kitaaba san keessatti halil musaa'adaat tahullul faqra, gargaarsi hiyyummaaf furmaatan ta'a jedha gargaarsi. Biyyoota gargaarsaan du'an keessaa takka Afrikaadha jedha. Biyyoota gargaarsaan ajjeesan. Wanni haga gargaarsaa nama ajjeesu hin jiru. Gargaarsi appetite hojii si cufa. Hojjetu fedhii hojii si harkatti ajjeesa. Lammaffaa, birriin gargaarsaan dhuftu hin qusatamtu. Laffaateen finne waan ta'eef garaas nyaattu, akka feete irra deemta. Sadaffaa, takuunu abdan xuula hayaatika, gabricha nama si gargaaru san ta'a. Man adkala yadahu fi qas'ati qawmin saara lahum abda. Suleiman Addaaranii akkas jedhe: namni qorii namaa keessa harka kaa'e ganda sanii gabra ta'e hafe ganda sanii. Hatta maal jedhan beektaa jaarsotiin? Jaarsummaa namaa laaluu ganda namaa dhayxan bishaan gara lameenii irraa dhufe sanuun dhuginaadha. Gara bishaan dhuydee ganda bishaan irraa dhuyde sanii dubbii laalta jedhan. Aslimatti garaan garas dafa jedhan. Bishaan dhuginaadha ni bara. Kun amma shari'aa osoo hin tahini aaduma xabi'a. Jaarsummaa yoo dhayxe uummata tokko araarsu lachurraa yoo bishaan dhugin jedha warri jaarsonni. Garaan kee gara irraa waa nyaate san garas dafa jedha. Waa dalagachuun barbaachisaadha. Abu eenyu, Haaruun Ar-Rashiid isaa deemu jiru gaaf tokko. Bahluuli ni beekta, maraattuu taarika keessatti beekamaadha. Kitaaba tokko jira, Uqalaa ul Majaaniin jedhanii, maraattuu 82 walitti qabee seenaa isii barreesse tokko. Maraattuu san kitaabni ambi bar maraattuu illee barreeffataa seenaa. Nuti gootota meeqan qabnu, seenaa hayyoota ulamaa hin barreessinu, hin jiru. Miidiyaa gubbaa hin qabnu, kitaaba gubbaa hin qabnu, firee takka takka baate tan lakkaa uummata miliyoona 100 keessatti. Firee kitaaba firee sadii baate tan hayyoota keenyaa kitaabni baay'ee barraa'eera. Uummata baay'ina. Kan adam kun haba'a, haba'a kun awwaara hin jiru. Jarri Arabni amma ahmaq akhbaarul hamqaa wal mugaffaliintu jira, kitaaba waa'ee ahmaqa haasawu. Kitaaba waa'ee maraattuu haasawu jira. Majaaniin. Kenna hayyoonni beekaa fi hayyuullee kitaabni seenaan isaan jiru. Jaarsa tokko jedhanii bargoota. Goota biyyaa maali waaman? Jaarsi bariin jira agarraa lubbuun jedhan jaarsi. Jaarsa deebisanii amma nama abbaa isaa jaarsa jedhuunan. Kalimatu ayib. Abbaa ofiitti namni akkamitti jaarsa jedha? Nama abbaa ofiitiin jaarsi sun, jaarsi hoo eessa jiran jedha. A'uudhu billah. Hin jedhamu. Rabbiin kalimaa irra gadi aantuu ilmi namaa waliin jedhu hin jedhinaadha. Rabbi walaa taqul lahumaa uffin gaafa kalimaa jaarsa abbaa keetiin. Nabi Ibraahim abbaa isaa kaafira yaa abati, yaa abati, yaa abati qofaan guutee bara abbaa koo, abbaa koo jedhe. Garuu jaarsa jechuun abbaadha, eeybiidha. Gootota meeqa jaarsa jennee hambifne akkasitti gandatti jaarsa. Jaarsi sun hin jira, hin beekan. Jechuun du'uu qabda ree biyya keenya, sharxiin duraa waa'ee kee beekuuf, kabaja kee beekuuf, irra guddaa baay'een nama keenyaa biratti sharxii sadii guutuu qabanan: dhabamuu, hidhamuu fi du'uu, dhibamu. Sadan kana yoo malakul mawti samirraa bu'ee ruuhii fataraka jisma bighayri ruuhin, gaafa jismii ruuhii malee hafee, gaafsan gatiin sheekaa hayyuu beekaa. Amma Aliyyi Cirri fakkeenya, gaafa inni duniyaarraa dabre an du'u isaa dhagaye. Anumti waan du'e si an dur waan waa qofaa wajjin duniyaarraa deeme, gaafa inni du'e jira idaan jiraadhe. Kanaaf du'a eegaa hedduu nama keenya nama tokko waa'ee isaa dubbatuuf sharxiin ulaagaan jalqabaa namni sun du'u. Ulaagaan jalqabaa gaafa inni jiru immoo jaarsa maqaan isaa. Waan kana kaaseef kitaaba waa'ee maraattuu haasa'u ka Arabni barreessite, maraattuu 82 walitti qabe hayyuun sun. Kitaaba san keessatti maraattuu durii irraa maraattuu haga zamana ammaa fide, kitaaba maraattuu. Amma seenaa maraattuu biyya keessa ni beektan tokko tokko. Bohlolii kanatu akka malee haasaa hikmaa duraan aqila turee maraatee booda eeguu maraatellee jechoota ciccimaa afaanii baha. Isaa muka gubbaa bahee muka akkana hafarsu. Haaruun Arrashiid irra dhufe. Yaa Bohluul jedheen. Waa si gaafadhu jedheen. Haaruun Arrashiid mootii qaba. Ka duumessatti haasa'e sanii duumessa. Bakka feeteen roobi yoon ati biqilchitu magaazina kiyya galaadhe. Guddina aangoo isaa irraa jechuudha. Haga Chaayinaa jalatti bulcha, haga Chaayinaa jalatti. Afrikaa kana walakkaa isaa fudhate. Hin beeynu waan ta'eef taarika isaanii. Dhufee mee gaafadhu jedheen. Wannan si gaafadhu jedheen, nama hate. Namni waa hate maal godhanii jedheen. Mooticha kanatu maraattuu kana gaafata. Jennaan akka lamatti ilaalla jedhee. Yoo namni hojii qabu, waa dalagatu, waa carraaqqatu, socho'u hate, harka isaa murradhe. Birrii qabu, waa dalagatuu danda'u hate, harka isaa murradhe. Yoo namni immoo osoo hojii qabu garuu beele, rakkina irraa hate, harka mootummaa biyya san bulchuu murradhe. Dubbii guddaa kun fudhateetu mukute. Li'annahu isatu carraa hojiin uumin, hojii dhabeeyyiin jedhamu namni namatu hojii dhabamoo hojiin nama dhaba? Aslitti hojiin nama dhabamoo nama hojii dhaba? Hojiin nama dhaba malee takkaa hojiin namni hojii dhabee hin beeku. Hojii dhabeeyyoon jedhamu duniyaa kana gubbaa kijiba. Jechi kijibaa, jechi sobaa addunyaa kana gubbaatti hojii dhabeeyyii jechuudha. Hojii dhabeeyyii miti, kun qalbii dhabeeyyiidha yoo ta'e. Yoo ofii isaati dide. Kanaaf ulamaani nama hiyyummaa filattee fi hiyyummaan filattee fi nama hiyyummaa filate jedhanii bakka lama babbaasa. Wannan kana keessa deemee fi waa dalagatuun barbaachisaadha. Garuu xiyyeeffannaan keenya guutuun birrii qofa irratti ta'uu hin qabu. Duniyaa tana guyyaa itti gadhiifnu hin beeynu. Ni qabdan nama waan hundi mijooftee fi wayita isiin as garagalte, duniyaan birrii tubboon isii kun asii, rajni isii kun as garagale, qabriin hin limu. Jalaa banama qabrii. Birriin biyya teennaa ammoo akkuma isin beektan ree sa'a 12 falakka dhufte, wayita magriib azaan ugaan. Akira wayita magriib azaan ugaan dhufte birriin. Wayita namni sukkaar bashitaa godhatee, wayita namni dhiigni itti ol ka'ee, fedhii nyaataa fixatee, uffata huccuun irraa hin bareenne, wayita san dhufte birrii. Birriin biyya teennaa sa'a 12 falakkaa jechuun akka sa'a 6 biyya kanaatti magriib irratti jechuudha. Garuu xiyyeeffannaan namaa yeroo hunda yoo birrima qofa ta'e, anummaa yoon birrii konkolaatama la, taarika keessatti namni hafuu qaba. Namni seenaa malee du'e reeffi isaan ulfaata. Ila waan guddoollee miti. Masjida irra dhaabbatee namni guyyaa jum'a siwaaka wahii qabatee yoo namaa qoode, santu taarika. Hin guddisin. Nama gaafa jiru waa sochoosu, gaafa inni du'e duniyaan jalaa sochooti. Edaa gati jirtu duniyaan sin jaalanne jechuudha. Gaafa ati duniyaa gubbaa jirtu ganaaf siin boonne gaafa ati duute. Du'uu kee illee nama dhalatuu kee beekutu du'uu kee dhagaha. Amma nama meeqaatama ebala du'e jedhanii nutti himanii nama wallaalle meeqa qabna nuu. Eenyu inni mucaa tokko hin beektu, huccuu gurraacha godhatu tokko, dheeraa tokko hin beeku an. Ila baay'inaan naannoo kana afaan dhabamu, asii buna dhuga ganama ganamadha. Hin beeku an. Si ka Huseenii wajjin deemu moo? Ee oofi waan feete namtu isa kusan beeku. Li'annahu hin dhalanne duran. Saniifuu du'u isaa dhabe namni. Du'u isaa dhaban. Dhalatuun akka harree fi gaangee fi horiin dhalatu garaa haadhaa keessaa gayyaa'u miti. Dhaloonni dhugaa gaafa lammii kee bira, ummata kee bira, maatii keetirraa, ummata keetiif waan qabdu, waan dandeettu san gumaachitee ummataa waa goote, gaafsan dhalatuun namaa galmaa'a. Sanii asitti namni du'uu kee kinoo ofii keetii argaa jirta. Nama meeqa sitti manii maqaa isaa wallaalte ebaluu isaa. Fakkeenyaaf amma Dr. Zaakir Naayik, Rabbi umrii isaa dheeressu, Dr. Zaakir Naayik duniyaa irraa dabre yoo sin jedhan eenyu inni jettaati. Takka wal agartanii garuu qaamaan. Hariiroo qabdan jireenya maali isa beektan? Dhalatuu isaan isin dhageettanii maali? Hindii keessatti amma nama miliyoona meeqa jira, nama biliyoona jira Hindii keessa akka isaa wajjin dhalatan. Garuu nuti Dr. Zaakir wayita jennu Hindii keessaa dhalatu isaa beekna Dr. Zaakir. Wanni nu isa beekne maali? Hojii dalagee gabbahe sani, hojii inni dalage sani akkasuma. Kanaaf hawaamisha qoshaashaa walumatti haranii taarikni xarageetuma nama dabarsu keessa galuu hin qabnu abadan. Qoshaashaa hawaa waan awaamaa fi xuwaama kana keessaa bahee namni jabala wahii ta'uu qaba, waan wahii mul'isuu qaba namni. Abdiilee ofirraa muruun namni kun jedhan waan ittiin jiraatu nyaata dhugaatii osoo hin taane abdiidhaan jiraata dhan namni. Namni yoo beela'e wanti inni haga nyaata fidaniif eeguu danda'uun jedhan nyaata argataa jira, nyaata dhufeedha abdii qabadha. Saniin haga sa'aatii nyaataa eega jedhan namni. Uquudni inni fayyadamu, beenzilli inni itti haga bakka nyaanni inni gahu itti fayyadamu isa sochoosu abdii nyaanni dhufaa jiru. Namni gaafni inni goolabamu gaafa abdii fixate dha namni. Namni abdii kutatee har'a booda duniyaan naan qajeeltu, kana booda jiruun naan sirrooftu, kana booda an namatti hin deebi'u, kana booda baradhee uguruun gahu, eessayyuu hin dhaqu namni jennaan goolabamee jira namni sun. Fakabbir alayhi arba'a. Allahu akbar yeroo afur jala salaata janaazaa. Janaazaa owwaa. Du'uu hin qabu namni osoo jiru. Tulluu tuffii, tulluu kufaatii ofirratti ijaaruu hin qabu namni. Of tuffatu illee hin qabu namni. Ka hayyuu ta'e sun Ibn al-Jawzii maal jedhe? Osoo samii keessa jiraatuun danda'ame lafa jiraatuun eebii jedhee bara. Lafarra. Eh? Ol baanee jira. Sila achi eebiidha jiru. ما رأيت عيبا كنقص القادرين على التمام jedhe Mutanabbi. Waan guutuu danda'an osoo guutuu danda'an bira dhaabbatanii hir'uu laaluun eebiidha jedhe. Waan guutuu danda'an osoo guutuu danda'an bira dhaabbatanii hir'uu laaluun aybiidha, salphina jedhe namaaf. Osoo nabiyyii ta'uun kan laffaatiidhaan ta'u taate, filannoo Rabbiitiin ala laffaatiidhaan ta'u taate, nabiyyii ta'uu dhabuun aybiidha jedha. Waan yaaddu keessatti waan ol aanaa. إن الله يحب معالي الأمور. Rabbii waa hunda keessaa waan ol aanaa jaalata jedha. بقدرك haga ati, akka Imaamu Ahmad jedhe, haga ati ittiin safarattee, haga ati xaasaati fidatteen si safarame, akkasuma si qican. Nama du'aa'ii wayita kadhatu zamzama dhugee garii Rabbi makiinaa Kobraa natti haa bitu, makiinaa Kobra, zamzama dhugaa inni أكبر ولا تجعل الدنيا أكبر مبلغ علمنا كرسول الله سن makiinaa Kobraa zamzam dhuga. Garuu Abdullah Mubarak قال حدثني jedhee riwaayaa isaa saaqa, sanada isaa oofee Nabi Muhammad galchee, zamzama kana bira dhaabbate bishaan zamzama dhugaa maal jedhe? وأنا أشربه لظمأ يوم القيامة. Dheebuu guyyaa qiyaamaatiif dhuga jedhe. Achi dhaqe, ilaal bakki inni dhaqe. Gariin Kobraa kadhata. Kobraan sanuu makiinaa bofa xaraan beeytaniimi, Kobraa bofa xaraa saniin jedhan. Makiinaa Kobraa Rabbi natti haa bitu jedhee waan xixiqqoo akkasuma sii kennama. Agatichi ofitti mattartu mana hodhaa akkuma ati naa ta'a jettee ati mattarattee si hodhanii sii kennan jechuudha. Rabbi illee akkasuma. Akkuma ati أنا عند ظن عبدي بي، إن خيرا فخير وإن شرا فشر. Amma irra guddaa yaada ijoollee keenyaa warri biyya alaa bahee dalagatu kun manuma wayii gad dhaabadhee makiina wayii bitadheetum jaartii wayii fuudha. انتهت الدنيا. Achi keessa goolabamte. Haga waan xixiqqoo tan olii gadi oofaa ooluun barbaachisaa miti. Fikira ilaalcha dheeressuu. Ati ani bakka gabrichi koo na kaayate isaan gaha, inni waan niyyate san natti haa agarsiisudha Rabbi. Erga ka fiixa sii baasa jedhe Rabbiin ta'e ka of qabe waan kana ati yaada san karoorfatuun gahaadha. Jecha tokko lamatu namni jijjiiramuu yoo barbaade jecha takka lama isa gaha. Nama jijjiiramuu barbaadu biratti, nama jijjiiramuu fedhii hin qabne biratti kumni illee yoo itti himte didee bira yaa'aa jedhe raayyaan. Didee bira yaa'e kumni illee. Nama jijjiiramuu fedhe jira, akkanumatti hima dhageeffadhaa haasoftu sheekotiin abbaan fide haasa'u dhufnee dhageeffannaan bakka dhaqu hundatti abadan namni kun himan qajeelleef isaan siitu. Nama jijjiiramuu barbaadu kalimaa lama sadi gaha jijjiirama barbaannan namni. Kanaaf nama waggaa 10 irraallee 20 irraallee faatiyaan sirreeffanne, salaatan sirreeffanne, salaata atfaalaa, روضة الأطفال haga ilaa gaafa duutti روضة inni nu keessa keessa jira. روضة الأطفال hin keessa لا يتغير. Ilmiin isaa achuma jirti. Warra mana maal jettaniin keejii xixiqqoo ijoolleen keessatti baratu keejima keessa jiraatu umrii isaa guutuu faatiyaan waggaa 10 durallee faatiyaa akkanuma qara hin sirreeffatu faatiyaa. Warri waa tuffatu مع الخالفين warra duubatti hafaadhan gadi fi silaafuu aslimattu bar bakki baay'inaan jala kana ba'ata waci qaaca keessatti gadi daka keessa gadi في القاع qilee keessatti waca baay'ata. Bahii qilleensa bareedaa yoo fudhatuuf namni xiqqoo tabba gubbaa ol bahuu qaba. Namni himmaa isaa ol kaasuu qaba. Nabiyallaahi Muusaan رب أرني أنظر إليك jedhe. Rabbi awwala sagalee isaa dhageesse. Rabbi sagalee Rabbi dhagahe. Nabi Muusaan sagalee Rabbi jismii guutuu dhagaheeti achitti hin dhaabne. Amma osoo dhagahe keenya achuma dhaabame. Nabi Muusaan رب أرني أنظر إليك jedhe. Nama audio dhagahee viidiyoo barbaade zaahir si argu. Nabi Muusaan audio sagalee dhagahee amma qaxxitaa si argu barbaade. Nama النفس تواقة lubbuu waan wahii argatte waan sanirra dhaabbattu hin ta'ina. Makiinaa bitattanii bakka akira duniyaa ga'e. Rabbi qabeenya gurguddaa qaba. Abbaa xayyaaraa, nama xayyaara kadhatu dhageettanii uummata keenya keessa hin jiru bara. Maaliif hin kadhanne? Hin shakka. Kadhatu abadan xayyaara. Takkaan dhageenya yaa Rabbi xayyaara nu biti nama jedhu. Eh? Kursii Sillaasee Shaafii Dirroo jedhe sani. Eeyywa. San si agarsiisu yennaa bira taa'e eegi kanaas amiin jedhaa yookaan jedhe. لذلك namni إن لي نفسا تواقة. Umar bin Abdulaziz maal jedhan? Lubbuu tiyya lubbuu ol hawwitu ka yoo wahii argatte achitti hin dhaabbanne qaba jedhe. تاقت إلى تزوج فاطمة. Faaxima fuudhuuf hawwee, intala Abdulmalik, intala mootiiti isii hawwee, Rabbiin isii naa kenne jedhe. Wayita isii argadhe وتاقت نفسي إلى إمارة المدينة. Bulchaa Madiinaa ta'uu osoo Rabbi na godhe jedhe hawwee jedhe. Rabbi eegasii irra na baase jedhe, bulchaa Madiinaa ta'e jedhe. Thumma taaqa nafsi ila al-khilaafa, aangoo gudditti biyya guutuu bulchu, mootummaa waliigalaa ta'uu naa hawwee Rabbi achiin na gahe jedhe. Har'a ta duniyaa fixadhe, al'aana ashtaaqu ila al-janna jedhe, amma immoo jannata hawwaa jira jedhe. Warri waan xixiqqoon iyyate achumatti waliin ba'a. Qiila li Qays ibn Thabit inna li huwayjaa jennaan, qaala ixlu lahaa rujaylaa jedhe. Ani hajaa xixiqqoo takka qabannaan nama xixiqqootti soqe jedheen, anaa miti. Ani hajaa xiqqoo takka inna li huwayjaa jennaan, uxlub lahaa rujaylaa jedhe. Ani hajaa xixiqqoo takka qabannaan nama xixiqqootti soqe jedheen, anaa miti. Waa xixiqqoo liga doofu. Ol ka'uu qaba namni. Duniyaa keessattis bakka fagoo yaaduu qaba. Hatta haadha warraa wayita yaadu bakka fagoo yaadu. Qabeenyi kun lahu maa fi samaawaati maa fi ardi, abbaa qabeenya eenyuun kadhataa artati? Rabbii guddicha kana. Idaa sa'altumul janna fas'aluuhu al-firdaus. Jannatumaa yoo kadhattan maal kadhadha Rasuul? Firdausiin kadhaa jedha. Namni gad deemaa bulu gadi du'uun of keessa gadi shamuun barbaachisu, namni osoo jiru of awwaaluun of qabbaruun. Nama meeqa kan irraa sabbaramee bakka sanii ka'ee nama ta'e meeqa jira? Kan namni kun nama hin ta'u jedhee namni quba itti qabee ganda keessa gate. Ganda adda addaa keessa deemna, waa meeqa dhageenya, waa meeqa garra. Taarika duriitii miti, qabatama ammaa keessa waa meeqa jira. Kanaaf bakka yaadde, iddoo karoorfatte, bakka hiixatte qabatuuf, bakka ni ajjadhettee hawwite Rabbiin qabannaa wanni ati ittiin hin dalayin hin jiru. Bar namni Rabbiin qabu waa hunda caccabsa bara. Waan feete qabaadhu, Rabbi yoo dhabde immoo ati hiyyeessa, waan feete yoo dhabdellee Rabbiin qabaannaan ati dureessa. Gaara tokko guddaa tokko nu fuuldura jira, jeeshiin kee bahuu hin danda'u jennaan, rakkoon qabuun baanan jenne bar, maal jedhe? Yajibu an yazuula min addunyaa jedhe, gaarri kun. Gaarummaan kun duniyaa irraa ka'uu qaba. Fikiraa namni waan gurguddaa bakka hiixatee bakka jajjaba dhaquu qaba. Kanaaf nama waan gurguddaa niyyatee bakka guddoo ejjatee seenaa bareedduu hojjetee duniyaa irraa deemu Rabbi nu haa taasisu. Geettii teenya har'aa walgeettii milkii Rabbi nu haa taasisu. Waggaa dhufu ka bakka jabduu, bakka tanarra guddoo, bakka tanarra furdoo, anumatu guyyaa kana dhagahe, anumatu bakka kana gahe jettanii of ajaa'ibda Rabbi isin haa taasisu. Rabbi isin haa taasisu. Waa hedduu karoorfattanii karoora waggaa 3, 4, 5, 20 fa'a qabdan ta'a. Umriin namaa kun xiqqaa waan ta'eef waan hundan dhaqqabani. Hawaa'iju kathiira, haajaan hedduu, garuu umriin xiqqoodha. Haajaan garii akka Rasuulli gaafa kaan sarara sararanii karoorri nu qabnu umrii kennan ala bahun mala. Umrii xiqqoo keessatti waan guddoo nama dalagu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Tokkoffaa wanni Rabbii keenya kadhannu, qalbii keenya Rabbi nu haa qulqulleessu. Munaafiqummaa yoo qabaanne Rabbi nurraa haa dhiqu. Munaafiqummaa yoo qabaanne Rabbi keessaa nu haa baasu. Munaafiqni kaafira caala salphataadha Rabbiin biratti. Munaafiqa Rabbi nu hin taasisin. Lammaffaa, qulqullina sammuu keenyaa Rabbi nu haa tiksu. Ilaalcha afkaara jajallattuu, haasawa fofokkataa, waan tartiiba hin qabne, akkaataa addunyaa kanatti ilaallu, nama kana itti fahamnu Rabbi nu haa xaharsu. Keessa keenya Rabbi nu haa xaharsu. Bakka salphinaa Rabbi nu hin dhaabin. Bakka xiqqeenaa Rabbi nu hin fidin. Nama jibbu wajjin Rabbi walitti nu fidin. Mana jibbu Rabbi nu hin seensin. Waan ofii jibbu tokko Rabbi nu hin dalisiisin. Waan silaa ofii jaalatu hunda Rabbi nu haa laaffisu. Rizqiin, rizqii ilmii, rizqii qabeenya, rizqii ilmaanii, rizqii jaartii, rizqii jechuun birrii qofaa miti, rizqii barakaa ardiif samii Rabbi walitti nu haa qabu. Rabbi walitti nu haa qabu. Qaama keessan keessa yoo dhukkubni jiraate Rabbi isin haa qulqulleessu. Mana keessan keessa yoo rakkinni jiraate Rabbi isin haa sirreessu. Jiruu teessan keessa hanqinni yoo jiraate Rabbi isin haa guutu. Yoo isin harkaa fagaatte isin haa dhihaattu. Yoo dhihaatte isin haa qajeeltu. Yoo qajeelte isin afaan haa seentu. Margarraa haga marqaa Rabbi isin haa oofu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Allahumma salli wa sallim.